Show. Yo ya harka fune dawo total dagge fetete kenya kun media kesen kanqe show turban turbanin tor satellite gedabilisuma Facebook YouTube in kanisim brage su sagan ta Gingilchaa ti Gingilchaa kenya harra marsa sadde tammi sadiq abanne isinif dianira saganta guyarra kabate kanisinif dia te journal tich kesen kun qatalen habtamu lamut kanne saganta kenya farataten YouTube channel kenya subscribe like share gochuna kasumas ergan kenya turban derbu yo isinit tole riota kesen brangaw hindegetna isinin jenna haga tumura saganta kenya nuwalin turan afira kenya yero hundati total da gefe tata kenya Gingilchaa kenya marsa sa de tammi lama isinif qabanne dia ne sana ke setti imma artisto to oromo gare lama ta dambavne ila le turre gare sagale ummata ta udan hoji babreda hoji chaturan galate fanne ra amma mo gare bratu jira gare be romatti sagale motumma ta ani hoji cha jiran ras wandu bannu qamna kasmo simo namo ta worra Facebook kana gubbarate nama arab sauran oromo gandan qoda olan alaba oromo guba olan Oromo gidduti okora umajiran kana eenyuutu bobbaasa wanjeru saganta saddeetta misadaffa kana keessatti qabadde isiniif dhiyaadheerai kanneen saganta kenya farataatan YouTube channel kenya amma subscribe gochuu hindegatina akkasumas video kenya kana yoo sii tolte riyoota keessan biranga biyya ala biyya keessan mo yaada kan nu barreessaa jirtan hunda keessaniif iyyuu galataaf ulfina guddaa isiniif qabna yaada isin YouTube kenya irratti Facebook irratti iddoo adda addaatti nu barreessaa jirtani tokko tokkoon isiniif deebisuun baay'ina irraan kan ka'e waan natti ulfaateefi walumatti qabeen isin galateeffachuu barbaada. Gingilchaa 82 keessatti waan tokkoon dogoggore gaafan taa'e dhaggeeffadhu guyyaa sanaa kaase akkan dulloomeen of baraa jira. Rifeensa dhaabbadheen of jajjabeessaa jira malee dhaa sokkiteetti. Waa'ee artistii keenya keekiyyaa badhaadhaan yeroo baay'ee irra deddeebi'ee keekiyyaa badhaaneen jedhe. Annuwaar badhaanee artistii jedhamutu jira Annuwaarii wajjin baay'ee walitti sinna turre durgaafan biyyatti deddeebi'aa ture erga biyya Saudi Arabiyaa kana deemee xiqqoo badaa quba wal hin qabnu isatu sammuu keessa na jiraan amma amma deddeebisee keekiyyaa badhaaneen jedhe keekiyyaa badhaadhaatti naa jijjiira dhaa sana maqaa dha'uu dadhabeemmoo miti a'aa jechaas hin jiru. Badhaanidhaaf badhaadhaadhumatti addaawwallee kun dogoggora kootiin of kalchaa. Egaa Gingilchaa keenya 83ffaan guyyaa har'aa qabadhee dhufettan isiin dabarsaa. Artistooti fuula Facebookii obbo Addisuu Araggaa irratti argeen jira namoota 15 wallee haaraa tokko raayyaa ittisa biyyaatiif albeema tokko qopheessanii jiru. Artistoota 15tu bakka tokkotti dhufee albeema hojjete. Artistoota kana maaliif raayyaa ittisa biyyaatiif sirbitu maaliif muummichaaf sirbitu jedhee ani dhowwuu mirgatti hin qabu. Namni waan barbaadeef sirbuu waan barbaade leellisuu waan itti amane gochuu mirga guutuutti qaba. Akkuma mirga guutuutti qabu haasa'uudhaaf jechuudha. Kanaaf artistoota keenya kana qeequudhaaf otoo hin taane ummanni Oromoo garuu eenyutu anaaf sagaleedha, eenyutu quuqama koo sirbaa jira, eenyutu anarratti hojjeta, eenyutu anaaf hojjeta waan jedhu akka gaariitti gadi fageessitanii ilaaluu qabdu isiniin jechuudhaaf hin jedhe. Yeroo darbe Facebook irratti piikchara tokko argeen ture. Innis piikchara artistoota keenya warra obbo Addisuu maqaa isaanii tarreessan keessaa namoota kaan maqaa illee beeku caalaa bultumee akkuma argaa jirtanii maashootu jira saaliyaatu. Saaliyaatu laphee na fuudhe artistooti warra kaan waan muummichi itti kennaa jiru muummichatutti kennaa jira ta'e muummichatti kennaa jiru ta'e hin beeku harkaan qabanii jiru kolfa keessa jiru saaliyaan garuu fiqirii ta'e firfirii ta'e hin beeku harka laphee na kaase feentii baateerti. Bishaan baaldii tokko yoo itti naqan malee waan achii kaatu natti hin fakkaatu saaliyaan saamii maalis. Ijuma isaa keessa harka laphee irra kaattee waan jettu hin kofaltu hin dubbattu feentii dhuma taate yeroo jalqabaaf agarte muummicha ministeera.
Artist of the Kurisha, the new Raya Tisabiati, Wolifa Major, Mebu, Addisum, Matansan, and Kesa, Makansa, Nigato, Kuhaga Kurishaniti, Halakan Amber, if a major Talian Samimo, one of Badisum, Matansan, Kanafutega, Umatabragesu, Akasjet Matadresa, Wolemo Ichamale, Kambo Ichato, Kule, Askesanjuet, Akamitim Bosu Resalia. Akasin bosan ini mesti kawal kam budget ini gudang sumbe. Akasin ilil sini budget ini gudang bay. Jadi nama ni bohun, nama ukam ni teragamu tu bohun. Nama mit ansawat teragamu tu bohun. Nama ajecan ummat raga ajuru mira isat uk itu bohun. Nama ni cale sembo, malak afisin bohun. Akasuma sembo nama bosisur afisin bohun. Oromo bosisun kabu. Ada ke ni kesal lenjuru. Geruan sabakir raga ugaaf miras itu ku si bosisa. Karena fakka karena tuwadu, ati kolfudan desa ne mendu mana kake kolfudan dau. Ati burakudan desa ne mendu mana kake burakudan dau. Ati ilil chudan desa ne mendu mana kake ilil chudan dau. Dirkaman nata aja chudan desu. Ati wallemo icha yosir bete ne mendu mana wallemo icha sir bungkap. Ne mendu mana tu boa mesti. Ne mire teragamu. Ne muk amnu mata sahit teragamu. Karena fin, kope ofikesa ne makawung gari mesti. Bakka ofi jiran duwa nama kaun gari miti. Waya duma artistota kana wajuwal kapsise obbotaye ndanda fulla Facebook isayirati wabarresa nijur obbotaye ndanda gako mundi ke sambeta ni tigavatama biltigina oromiyati. Waya duma artistota oromo wajuwal kapate wana mmade demajuru kana wajin artisti garela mati adambase Gareto ko afam faji rati umur af gareto ko mogalate pata. Wara namakuna shante raya itisabiyati wale basajiru hingalate pata. Hagalate patu male mo isan kesa namota murasa makate waru mamu arti oromo kesa timokan andro gudina arti oromo kesa tikilipi babareda ujitani. Gura umata oromo kesa jirani mo sababi isani dobrati ufani mo sani makate au ize wara bra galate pate wara kam makate wara kan. Wakannen kan fakatan jere tu ka tu ka kaya ibraka edema warram musagale ummatate emu asran muakka keki yabadanefa akayo sengeta umfammu walle sani kana oromo ke setti summi facasura gara hamme nyati akkasan hikatan goda farda abban irabu ebo uf imman bila shajira wae klipi keki yabadanira irgan klipi sana ke sajru obbotaye dandaati fuan ifate enatin fakatu Nemni farda rabu ebo usinjuru kilipisa na kesa. Wan hunduma kesa. Wae coronas isumatubeka. Wae biya alakanas isumatubeka. Wae sirbas isumatubeka. Wan hundumant intalak obbotayet. Obbotayen yero amma wan hundumarat. Wae fayarat. Wae dinagde biya alarat. Wae biya kesarat. Nemnit intalakenu namichubakana duwara. Afan faji jibinsa. Jibinsa oromo oromo gidduti fachasu. Jibin sakif egidu tifachasu harra obbotayen danda ilala ko picture rat agar tani hiriyachima angasa ibrahim biyetti gale akkanni dalagan kenna mefi filanno ke settakanni gale hirmatuf konkolata ambaba mefi wardiyan demajru kangode obbotaye danda obbotaye danda angasan ibrahim qarote e biyetti dabwa busa jedemit Garu wan tok kiti wan obbotayen berbadu angasa kesa target. Wan obbotayen capse haso berbani angasa kesa nasa. Kanaga mali oje tena gafatan arra anatu burukse isinitima. Jibinsa ummata oromo iaf kabu obbotayen kara angasa kesa mulifata. Sababi kanad what have you? Tayen angasa kan jalatu. Angasa jalalin nikabuf. Bajetin hamman irratti ramadame fi akkanni achijiraatu kan taasifame fi akkanni ummata kana arrabsuufit akkanni ummata kana cabsuufit warranu male jedhe akkanni arrabsa oluuf isin namaan deemu male namadala deemu dhaafinu mamne yaa ilmaan missionary dha yaa ilmaan missionary qaysa guddat warra nu male dha kanaafi obbotaayen danda angaasa biyetti furote gale jibbiinsa gade ummata oromo ummata dhiya ummata wallaggaaf qabataayen danda Kana anatu siti maharra buruse. Hoji ni hojjetu. Barrepa manni goru honda ke satilala. Harra miti. Harra miti. Gava yaro jalkaba angotit ufani kase. Yaro ummani oromo wallaga na no benisha angulira buk aature sana. Ummati kenya ba idara ramature sana kesa.
ummati keenya baay'ee rakkachaa ture sana keessa mootummaan eessa jira maaliif nurraa dhowwu gaafa jedhu shaneen keessan isa nurraa dhowwitu jedhe fuula feesbuuk isaa irratti maxxanse mootummaa takka jedhee barreessa bara. Jibbiinsa dhuunfaa ofiisaatii qabu jibbiinsa dhuunfaa mana hidhaatti horate jibbiinsa dhuunfaa adda bilisummaa Oromoo deeggaraan ture jedhee gaafa himachaa ture keessatti isa uumametu uummata ganda tokkoo jibba. Uummata ganda tokkoo jibba jechuun immoo uummata uummataan cabsu uummata uummataan dha'u kun egaa karooruma isaanii karoora warra bilxiginnaati. Oromoo gandaa waliin akka nuti kana dubbannu barbaadu akka nuti kana haasofnu barbaadu anigaan waa'ee taayyee irraaf waa'ee mootummicha irraan itti himaa jira. Wallagga dhagoodhanne in ajjeefamna inni isaan jedhan karoora isa kanaati. Karoora muummichi ministeeraa qabu immoo kan galmaan ga'uuf taayyee danda'aati. Karoora taayyee danda'a immoo kan galmaan ga'uuf Angaasaa Ibraahim. Mee fuula feesbuukii dhumasaa gubbaa dhaqaati ilaala. Waa'ee warra artistoota nama 15 obbo Addisuun tarreessee barreesse kana obbo Taayyee Danda'a yeroo barreessu nama 6 duwwaa maqaa dha'ee. Warra kaan garuu maqaa isaanii illee dhoofne hin lagata ka'a. Eessaa dhufan achii dhufan waan ta'eef jibbiinsa achii qaba. Jibbiinsa nama achii dhufee qaba. Maaliifii keessaa hambisee miti keessaa hambisee hambisuu baatee dhimma koo miti. Maqaan isaanii jiraates jiraachuu baates dhimma koo miti. Kana garuu akka uummati baruuf hin dubbachaa jira. Buruksinee yoo himne duwwaa malee wanti tokko fayyuu hin danda'u. Taayyeen danda'a jibbiinsa gadhee uummata kanarraa qaba. Jibbiinsa gadhee inni qabu kanammoo Angaasaa Ibraahim keessaa mul'ifachaa jira. Wanni ammaan tana wallagga lixaa keessa deemaa jiru tanama saalfachiistu tanama dubbachuu dhorkitu yoo nama akka gaarii gadi beeru dubbii sana akka gaariitti irraa cafaqe kan tummaa jedhanii maarree jaanja jechuudhaaf irraa callisa jechuudha uffadhee tindeese dubbiitu itti nu geessa jechuudha. We don't need it. Hara Gojjaam kanaa dhufaniiti achi daddalatan hara Gondar kanaa dhufaniiti achi daddalatan buna guuruudhaaf ijoollee buna jala dhalattu tabaan nuta naa barnuti. Warra buna guuruudhaa dhufee Gondarii fi Gojjaamii achi keessa dhalatee guddatee jira. Afaan Oromoo sirra dubbata. Aan Oromoo dhajee kaayoo ta'e keessa seena. Aan Oromoo dhajee qabsoo ta'e keessa seena. Qabsaa'aa jabaa dubbii Oromoo itti gadhimmistuu ni dhabamsiisa. Shaanqillaan hundi achi keessatti wanni horatee dubbii Oromoodhaa baddan kan takkaa gootee balleessu jirtuuf maali? Kullukkoon taane isaa dhufte. Achiimi. Where is the origin of kullukkoon ta'a? Orijiniin kullukkoon taadhaa bakkitti wal hortee jirtu eessa? Aan Oromoo dhahittee qabsoo ta'e keessa jirtiimi? Taanzaaniyaadhaa gad dhufan, Suudaanii gad dhufan, aan beekaman, kaan cibiluudha gurraacha, kaan wanta ayitaawwaqam wal keessa laaqamee jira, Ibraheerii ta'ee jira namni. Nama ilmaan mishineerii warra buna jalatti guddatte abaluun shaanqillaa jiree nama dhiirraa dhufe hundumaa taa'ee arrabsaa oolu namni biyyatti galchee mudee taayyee danda'a duwwaadha. Har'amma gaafan akka jedhee dubbadhu obboleessa isaa tokko ergaa feesbuukiidhaan dhufee kan akkuma namatti faca'aa oolu tokkotu jira. Obboleessa kun yuurraa bulchaa ture machaa'ee qawwee dhukaasee jennaan achii fuudhan iddoo biraa ka'an. Haala kanaan deemaa jiru. Har'a adda bilisummaa Oromoo jibbuu dandeessa. Adda bilisummaa Oromoo balaaleffachuu dandeessa. Namni isin agartan kun tokkoffaan nama mootummaa deeggaruudha. Waan bara TPLF bara dargii keessa ijaan agarree hin beekne akka fedhe yoo ta'u uummati Oromoof uummati Tigree uummati Oromoof uummati Amaaraa walitti aaru malee alaabaa walii wal jalaa gubee hin beekne namni ani Oromoo ofiin jedhee afaan Oromoo dubbatu namni dhaaba badhaadhinaa kanaa wajjin jedhee haasa'u warri obbo Taayyeen Danda'aa afaan nurratti bobbaasan alaabaa Oromoo gadi fuudhee guba. Kana caalaa salphinni maaltu jira? Kana caalaa akkam salphanna? Akka Oromootti kun salphina guddaadha nuuf daawwadha. Alaabaadhaaf yookaan maqaa abaa'ooti jenneen qabsoofne nuti warri abaa'oo abaa'oo jettee maqaa abaa'oo ofitti qabattee bakka hunda hoteelaa fi waajjirate teessus yoo Oromoodhaaf dalagna jettan yoo waan Oromoodhaaf dalagna jettan taate amma ishiin dhumattuttan gubeessin agarsiisa. Warri maqaa abaa'ootiin deemtan argaa ani bantii fufaatii waraana bilisummaa Oromooti. Abbaa abaa alaabaa kanaati ani abaa'oodha woboodha maqaa alaabaa kanaatiin uummanni Oromoo dhumate maqaa alaabaa kanaatiin uummanni Oromoo buqqa'e maqaa alaabaa kanaatiin uummanni Oromoo mana dhalaa mana isaatiin faca'ee har'allee maqaa alaabaa kanaatiin uummanni keenya dararamaa jiraa jechaadha. Abadan kana caalan nuun darartan agartanii. Har'agaa warri gameeyyiin qabsaa'onni adda bilisummaa Oromoo torban darbe waa'ee keessanirraa haasa'e. Qabsoo kana keessatti aarsaa guddaa kaffaltan
Obbo Araarsoo Biqilaafaa, Dr. Diimaa Naga'oofaa, Obbo Galaasaa Dilbuufaa, Abbaa Nagaafaa, Obbo Leencoofaa, Obbo Amiin Jundiifaa, Obbo Leencoo Baatii, Obbo Leencoo Lataafaa. Har'a mootummaa kanaaf hojjiin hojjechaa jirtu. Alaabaa isin dheengadda gammoojjii keessatti itti beeloftan, alaabaa isin dheengadda itti beeloftan, alaabaa dheengadda jaallan meeqa irraa kufan, alaabaan kun alaabaa jaalle Marroo miti, alaabaan kun alaabaa jaalle Daawud miti, alaabaan kun alaabaa Oromooti. Alaabaan kun har'a fuula keessan duratti gaafa gubatu gaafa agartan maaltu sitti dhagahama? Miseensa dhaaba kanaati, miseensa mootummaati kan kana godhe. Namni kun mootummaa wajjin jira. Namni kun yeroo baay'ee gadi ba'ee waa'ee mootummaa haasa'a. Salphinni amma na ga'u jira. Kana caalaa ammam salphattu, kana caalaa ammam xiqqaattu. Faajjii isin dheengadda itti beeloftan, alaabaa isin dheengadda itti dheebottan, alaabaa dargaggummaa keessan itti fixxantu har'a viidiyoo irra taa'ee isiniif gubata. Warra akkasiiti gaa warri mootummaan fuudhee bobbaasaa jiru. Warra jibbiinsa gandaan guutame, warra jibbiinsa qe'eetiin guutame, akka Oromoon wal jibbuuf halkaniif guyyaa ta'anii hojii manaa nuuf kennaa oolan. Alaabaa jaallan meeqa irraatti kufan har'a yeroo kiribiitiidhaan duuriyyeen karaa gubbaa teessee gaafa seen gubdu arguu caalaa ma wanti nama gubu jira. Alaabaan amma isin agartan alaabaan Oromoo kuniif alaabaan Arongaadee bicaan lummuttiin sun bara wayyaaneen biyya gaggeessaa turte eenyuyyuu baatee biyya keessa deemuu hin danda'u ture. Alaabaan kun lamman alaabaa warra shororkeessaa jedhamee ilaalamaa ture. Har'a garuu alaabaan Oromoo gubachaa jira. Alaabaa inni lummuttiin garuu baankii mootummaa keessatti, baankii mootummaa nigdi baankii keessatti, Commercial Bank of Ethiopia keessatti akka kanatti uffatanii hojii ittiin hojjechaa jiru. Maaliif uffatamaa miti? Warratti qabsaa'ee jira akka alaabaan kun akkas ta'uuf kabajaan qabaaf. Alaabaan keenya garuu har'a hin gubata. Alaabaan Oromoo garuu har'a hin gubata. Mee mootummaan kun dhufuunsaa wanti haaraa inni nuuf fide yoo jiraate alaabaa Oromoo gubuudha. Maal qabsoon gaddeebi'an akkasii? Maal poolitikaan gaddeebi'an akkasii? Maal hamma kana wal tuffachuun? Maal hamma kana wal nyaachuun? Maal hamma kana walirratti bobba'uun? Maal kun poolitikaadha? Poolitikaadhaan siyaasaadhaan wal dura dhaabbachuu hin dandeenyu utuu waliin xiqqeessin osoo gandaan waliin qoodin otoo walirratti hin bobba'in poolitikaadhaan wal fuuldura dhaabbannee haasa'uu dandeenyam walitti himuu dandeenyam bakka hanqate bakka hir'uu hin jiru walitti haasa'uu dandeenyam ilaaf ilaameedhaan ijoollee abbaa gadaa ofiin jennaam warra safuu beeku warra ooda beeku ofiin jennaam warra aadaa beeku ofiin jechaa jirra maal salphinna mana ga'u alaabaadhuma diinaa yoo ta'e iyyuu kana gubuun maaliif maali kun. Mootummaa duwwaas immoo miti. Ani mootummaa duwwaas immoo miti. Warra immoo maqaa adda bilisummaa Oromootiin taa'ee nama jireenya isaa qabsoo Oromoo keessatti aarsaa kaffale warra xiqqeessanis jiru. Warri kunis adabachuu qabu. Safuu Oromootti deebi'uu qabna. Aadaa Oromootti deebi'uu qabna. Poolitikaa jibbiinsaa, poolitikaa wal xiqqeessuu, poolitikaa haga safuu Oromoon eegamnetti ta'anii wal arrabsuu kana keessaa bahu qabna. Gidduu kana immoo caaltuu taakkalee abeetuutti bobbaafamee jira. Mee caaltuu taakkaleetti ati dubbachuudhaaf jalqaba ani eenyu jedhi mee of ilaali. Qabsoo kanaaf uummata Oromootiif maalan buuse ofiin jedhi. Al tokko tokko feesbuukii gubbaa teenyee gaafa haasofnu waamu Oromoodhaaf waan guddaa goone lubbuu laannee of nutti fakkaatama. Caaltuu taakkalee gaafa waa'ee isee dubbattan gaafa xiqqeessuuf yaaltan mee dhaabbadhaa of ilaalaa intalli durbaa kun. Bara dargaggummaa seetii mana barumsaa irraa qabatte waggaa kudhan mana hidhaa turte. Har'a taayyee danda'aatiin maaliifin obbo taayyee jedhabarte waggaa kudhan mana hidhaa ture Oromoodhaaf jecha. Kaleessa qabsoo Oromootiif waggaa kudhan mana hidhaa ture sanaaf kabajaa guddaan qabaaf har'a wantanni godhaa jiru waan ijaan argaa jirutu funyaan nugeenyaan dubbannaam. Mootummaa waan ta'eef waa'ee isaa dubbannaam. Caaltuu taakkalee immoo maal mee maaluma isin goote? Mee maaluma isin goote? Waanuma seen isin goote yoo inaaffiidhumaaf ta'e malee yoo dhuma rakkina biraa irraa qabaattan malee maaluma isin goote? Misraaq Tasfaayee dubartii taateeti ijoollee durbaa of jalaa qabaatte nama guddaadha ijoollee qabda. Gatteeseeti feesbuukii kanarratti jecha waan hin taane sirraan eegamne gaafa dubbattu nama qaanessa. Mee dhaggeeffadhu mee jechuma kee kana bakka ati waan hin taane dubbattu garuu miyuutiin godha. Mee durame intala sagexee caaltuu taakkalee uumaa. Mee kottu mee ati intala sagexee ana mana maangadee jechuudha. Ilaala Misraaq Tasfaayee nama guddaa
ada jolle jolle gege sekapda harra facebooki gubbate se jecha sirran e gamne jecha kashalabbe kasiga fatu dubbatu ba ina magaddisisa altu takale ti dubbachu dafi dura anenye enyu jede te me ofilale malango de jede ofilale wogala masadi facebooki rahasa o mitqafson sifundura sa jira mit isa dubbutte kenne wogga ku dan mane hida ture harra facebooki gubbata aneti qesun qapso mit baye na magaddisisa tokofa maqanse caltu takale uma mit injira takale uma abbashe mit caltu takale abetuti intala gotati waye abbashe tis baye nage baye na macima na magotaran garu araba kete na matiqachu qabdu mit safun baye barbaachi sal yora konjirate facebook irati dufte angorra jirte mit nuti worra angorra jiran rahasomna afan sani rawan san dubbatam finne radubannam wangula ke sa chatu gola ke sa vidde social media ratti shamran oromo tiqesu ofiketi shamran tate isanin tiqesu jecha gadde biana man jechu ketti dogo gora gudda da ni wankun dabachu qabada worreti erge sun kutamu qabuda namasi erge jiratanan kutamu qaba misraq wanto ko sin gargaru nama wajin dina si godum akati nama arab situ si godum taane fansikani situ maqati baajram warasi ergemiti situ baqati baajira misraq dava ati marro lagatul fofte fi dufte ulfa batte jirta misenso ta debrisu maromoto mana crisis kafal nyata siken hinduma si godatur namni gonen jiru ndumtu si godatur ejechuda ga gotan baga gotanif kana gochu daf media ratte gade be kana si gocha turre krai mana si kafala turre mal si gona so muat arraf samu qabdi kana afti qachu qabdi kana af maqam badu qaba kana yo wanti sem balle sit ragan jirate gara ummatati fida nu tergan gingilchin arra mal de chawan tan efte sem zrak makun nama gudda ka keti rai gama hali siyasa gaddi bi ake sajir baye na maqam fachis akka oromo to kotti baye na maqam fachis warra morkitota warra motumma de garan kan hali san itti de majiran kun hala safu kenye capsura hala ada kenye capsa jirura hala salpina ummata kenye raga ajirura kana dabadda ofilala warri maqada ba himatani an de gara an misen sada ba kana tije rita ani nama arabsanis namarra dorka warri motumma ke sajirtanis warra nama arabsan te sani minda kafaltani fi namarratte bobbaasa jirtan kun motumma ke sani wanto kombus jibbin suma orade ma aba ke sani fuanto kombus jibbin suma oradema jibbin suma aladema jibbin suma fidadema wal jibbun waluma jibbuuma fidadema kanaf akka garitti dabadda ofilala sinje chum barbade damo total dege foto take nya gingilcha ke nya marsa sadde tami sadafa guya harraqa balte diade wan nu dawwattanif galata ulfina guddan isinif qaba akkasumas youtube channel ke nyakannen subscribe pi gocha jirtan ulfada ammas ittafofu sininjena irga ke nya namota nagenye biran akkana geesan kabaja guddan isingafada torban sakanta bra furade amman ufutti torban garin isininjeda naga